Obsumaan hin gadda. Mana murtii jiru waan ta'eef obsumaan hin gadda. Mana murtii keessa jira. Obsumaan hin gadda. Paarlaamaan karaa callee dubbachuu hin dandeenye jechuudha. Naga waan ta'eef. Namni cufiyo miliyoon kaameraa cufte maal akkana qaba. Viidiyoo cufu kaameraa. Kaameraa cufee miliyoon. Ijoollee ilaaluu barbaadu. Dhiibbawwan irraan ga'uun qabdan haa ta'u dhiibbawwan irraan ga'u. Yoo jaratti galagashe gaarii mita tokko baay'ichaa turan jaratti galagashe. Gara daddachaa yeroo garagalu haa cufu. Akka namoonni achirra midhaan. Bakka. Ati cufuuf dandeessa waajii. Ati cufuuf dandeessa. Faafanis. Miliyoonaan geenye taa'u miliyoon John Kitao. Delphine Ocean. Delphine where? Delphine Ocean. Delphine unashtakiwa ya kwamba kunaendesha pikipiki ambayo haina leseni. Kweli ama si kweli? Sauti. Ya pili unaendesha pikipiki bila driving license kweli ama si kweli? Ya tatu hawwii jireenyaa jiraatti erga gashaa hawwii jireenyaa wayiin barsiisaa joon hawwii jireenyaa galcha abbaa tokko isaan keessaa wayiin barsiisaa obsa gashaa abbaa tokko bakka guri isaanii abbaa tokko galchaa isaan keessaa joon hawwii jireenyaa obsaa yookiin moonirraa abbaa tokko galchaa. Robert Mwangi, Rufus Mwangi na kila maina. Kennedy afuatwe na Robert alafu Rufus alafu kila maina. Mnashtakiwa ya kwamba mlikuwa mnahamu vibaya kwenye mlango wa gari na kufanya hivyo mlikuwa mnahatarisha maisha yenu. Ni kweli ama si kweli Kennedy? Robert, Rufus, kila. Kwanza na Kennedy Bwire sema nilikuwa napewa mimi na rafiki yangu sasa kuzuka askari wewe hii mashtaka si ya kweli kuwa na dangerous position gari nilikuwa kwa mlango kwa gari na Robert malilio yote kweli Rufus Mwangi. Okay, na kila mmoja wenu anataka shilingi 5,000 Job Mulinge. Job shtaka la kwanza kuendesha bila insurance kipenda na kichwa. Ya pili kuendesha pikipiki bila driving license kipenda na kichwa. Ndio namba rekodi mtandao sitarudia kwa kila shtaka 5 David Masia. Unashtakiwa ya kwamba unafanya kazi ya conductor bila badge na uniform. Ni kweli ama si kweli? kweli na hivi kwa nasa kwa sio kweli Yaa neetworkii buusi natti fakkaata.
akkasuma godha neetworkii yeroo tokko tokko. Ammasitti koppiliinkiin keessan gaarii jira. Wanti irra jirru inni mana murtiitti dhiyaatee jira jechuudha. Miliyoonii mana murtiitti dhiyaatee jira. Amma beekaa. Akka namoonni baay'ee yaadanii fi miliyoonii sa'aatii 24 gidduutti guyyaa sana jechuudha. Sa'aatii 24 gidduutti miti daqiiqaa 2 keessatti lubbuun isaa darba ture. Akka yaada namoota baay'eef jechuudha. Kanas ta'uu sanas amma sagalee miliyoona dhagamuu keessanis haa ta'u ijaan arguun keessaniyyuu waan tokko. Warri miliyooniin jaallattanis baga argitanii warri miliyooniin jibbitanis baga argitanii. Ija keessaniin irra jechuudha. Nuti isinii wajjin wallaansoo lolaa foonii keessas hin jirru. Kanattis waliin galu kiristaanummaa isa kanan barsiisu hunduma keessanis hin jaallanna. Garuu nuti kan miliyooniif dubbanneef miliyooni lakkee akka namummaatti waan dubbate keessa dogoggora hin qabu jennee yaadnee hin beeknu. Misteekii qaba, dogoggora qaba dubbii isaa keessa dogoggorri jira. Garuu bu'uurri dubbii kanaa eenyudha waan jedhu dubbatti deebine ilaaluun irra jira jechuudha. Isa kanas dagachuu hin qabnu. Dogoggora inni qabaateef immoo booksii miti, albee miti, dullaa miti, keeyyata seeraatu murtoo kenna. Inni kun immoo haqi mucaa kanaa eegamuuf jennee nuti immoo abukaattoo waan dhaabbateef waan dandeenyuun qabeenya keenyaan abukaattoo sana bira dhaabbannaadha. Malee lakki seerritti hin muru dogoggora isaatiif jechuu keenya miti. Seera irratti aboo hin qabnu nuti. Seera jala bullannu iyyuu. Lammaffaa yeroo kana goonuu isin ijji wallaansoo wal qabnee lakki amantii keessa rarrabsamuu qabaa jechuu keenya sii miti. Lakki namni kun Oromoodha. Namummaa isaatiin maal ta'uu qaba? Mirgi isaa eegamuufii qaba. Akka seera biyya kamittuu yakkamaan tokko nama dhuunfaa dhiisaati poolisiin gaafa nama qabu dhufu nama madeesse nama hin qabu. Wanni reesisti godhee namni poolisiin rukutu barbaade poolisiin ofirraa isa deebisa kallattii danda'ame. Poolisiin madeessaa nama hin qabu. Nama dhiiksaa nama hin qabu. Poolisiin hundi inni meeshaa baatu iyyuu nama dhuunfaa dhiisaati. Garuu gochi gaafa sana taasifame nama harka seeraa keessa jiru irratti rukuttaadhaan itti fiiddan viidiyoo raabbachuuf kana gootusi. Nuti immoo lakki kun ta'uu hin qabu ture dogoggora kanaaf mirgi nama kanaas eegamuu qaba. Qabeenyi isaa saamameera. Waan an qabu xiqqoo shanaaf qabeenya kooti. Bilbila kana yoon qabaadhe yoon bakkee rafee kun qabeenya kooti. Yoon suufiin qabu ta'e yoo naaf qabeenyi koo kana taanaan naaf qabeenyuma kooti kun. Maal qabaa kan jedhan tokko tokko jiru waan ta'eef. Sireen irra rafu qabeenya isaati. Kan keessa irra rafaa jira. Bilbilli inni baadhatu kan isaati. Chaarjerii inni baadhatu kan isaati. Mana mucaan sun keessa jiraatu shilingii keenya 5-10 kaffalee keessaa jiraatu. Kaffalee keessa jiraataa jira. Mana isaa cabsanii seenuun lakkii qabeenya isaa saamuun dogoggoraa jenneen immoo. Hin balleessitanii kanaafuu mirga nama kanaa sarbitanii itti gaafatamtu. Isiniin jenne seeratu jira waan ta'eef. Biyya ormaa keessa jira. Afaan biyya sanaan beeku sirna biyya sanaa seera biyya sanaan baran. Kanaaf namoonni seera beekan eera beekan afaan biyya sanaa beekan nama kanaaf illee abukaattoon dhaabbatee akka duukaa dhaabbatamuuf goone nuti. Waan nu isin ijji wallaansootti fiigaa jiru gadisitti boodhaaf jenne sitti fakkaata nama tokko tokkotti. Namoota gurguddaa nama tokko tokko warra rukunnaa walitti gadi baana. Noo. An Oromootti gadi hin boodullaa fudhe, an Oromootti gadi hin albee fudhe. Kiristaanni kana godhu hin jiru. Dogoggora hamaatti wal geessutti deemna jechuudha. Biyyaa saboonni maatiin keenya biyya firoonni keenya waliijjiin nyaata waliijjiin dhugu tibbeessoon bakka musliimonni itti baatan jiraata. Baanii wal owwaalu. Ati kiristaana inni tibbeessoo namatu boqote ollaansa musliimonni gabbaanii owwaalan jedhee yaaduun. Gabbaanii osoo owwaalu guyyaa isaatti gaafa inni gara gooftaa deemu. Yoo biddi mana namaatti qabate baanii walirraa dhaamsu. Yoo horiin bu'aatti kufte iyyanii wal dirmachiisu. Horii musliimaa akka fedhe kiristaanni irraa hafeen beeku. Kan kiristaana akka fedhe musliimni irraa hafee beeka jedhee yaaduun. Garuu miidiyaa kanarratti namoota gurguddaa gadi hin baanu. Kanaaf yeroo nuti obboleessa keenya wajjin dhaabbanna jennu lakkii gabba'e miliyoon nama rukutii nama loli nama arrabsechaa jirra jechuu miti. Mirgi isaa eegamee fi keeyyata seeraa immoo waan kennuu qabu murtoo isaatti kennee murtoo isaa fudhatee adeemudha. Nama ilma Oromooti. Kanaaf kana goone jechuudha. Kan nuti irraa sirra finneefis ittiin viidiyoo hojjetannee vaayiraalii ta'uudhaaf miti. Itti mana vaayiraalii godhachuuf miti. Dheengadda yeroo kana gochaa ture namoonni baay'een garee wangeelaa sana godhee kana godhee isintu sana godhaa kana godhaa jettee nuun jechaa turtani. Amantootuma taatanii. Mucaa kana hin gorsinee hin barsiifne kan jedhu kaasaa turtani. Namoonni mucaa kana barsiisan kennamaniiruufi. Barsiisaa ijoolleen ol galchaa. Namoonni mucaa kana gorsan kennamaniiruufi. Hojjetoo wangeelaa keessaa. Yeroo yerootti immoo fooyya'aa deema mucaan kun abdii qabna nuti. Al tokkotti kan luxxee akka boofaa muuxatee ol kennaa batu. Yeroo irraa fudhate step by step
yeroo irraa fudhata. Ilmuma obboleessuma keenya Oromoo jechuudha. Kanaaf qaamni seeraa isaaf haa dubbatudha. Malee lakkii goota abbaa keetii leenca abbaa keetii nuti kanama faarsine iyyuu hin beeknu. Dogoggorata hawaasa gidduutti uumamaadha. Nuti nagaa biyyaa barbaanna. Nagaa hawaasaa barbaanna. Nagaa sabaa barbaanna nuti. Kan nuyi asirra finneefis wanti dheengadda godhame, wanti dheengadda walitti qabame hojiitti jijjiirama akka jiru akkasin argitaniif ganaa gabaasa dhiyaatu malee jechuudha. Kanaaf akka kanatti nu hubadhaa yoo nu deebi'e koortii irra jiru mana murtii jira yoo nu deebi'e wal deebisna kanaaf dubbataan jiru achi keessatti wanta inni jiruu fi amantoonni akkasitti nu hubadhaa warra dhuftanis baga nagaan dhuftanii hundumti keessanii nagaa wal gaafadhaa tibbeessa dubbadhaa isinirraa kana yoo nu deebi'e immoo deebisaa miliyoonii. Tole guddaa galatoomii waajii yaada baay'ee bareedaadha akkuma yaadama jette dhibbaan walii gala'anillee jechuudha hundi kennayyuu sababni isaa wanti as jirruuf 1 miliyoon godheetu sirrii isatu sirrii miti maal jedhanii waan jedhaniif amma currently maalidhaadha currently shun gaafa duraa yaadattu gaafa abdiin wannoon itti zaayitiin itti jiga jedhanii mucaan obboleessi isaa maal jedhee hojjete akkana warri musliimaan nu dhaqqabaa jennaani dhugaa isin dubbachuudhaaf ganama karaa deemee ture tajaajilumaaf iddoo tajaajilaan jira akkuma ganama ka'ee tiktookii baneen argee jennaan immediately isaaf bilbila inni naa kaasuu dinnaan waan godhu wallaalee bakka miiruma keessanii baay'ee bo'aan ture achi booddee deebi'een viidiyoo hojjedhe maaliif eenyu namaatiif illee eenyu lamaallee miidhama eenyullee hin barbaadu hundinuu yoo jiraannedha dhugaa ka walitti himnu yoo jiraannedha dogongora sanuu kanama barsiifneet hin jenne jechuudha. Waa'ee obboleessa keenya miliyooniitiif illee yoo dhugaallee itti himuun ka barbaachisu ta'e nagaan qabanii dhugaa itti himuun hin danda'amu. Yoo dogongora inni keessa jiraate gara dhugaatti deebisuun akka isaan assume gara dhugaa fi yaadaniitti deebisuun danda'an ture. Miidhama namaatti garuu nama waan taaneef nutti dhaga'ama. Akka obboleessaatti achiin booddee miliyoon kiristaanummaatti itti fufuu dhabaatee sun filannoo isaati. Sun filannoo isaati. Garuu ammatti ka dandeenyu kadhataan ka dandeenyu namoota waanuma dandeenyeen namummaadhaaf jechuudha. Namummaan miidhamuu qabu. Hojjetee nyaachuu qaba. Kanaaf biyya keessaa bahee Keeniyaa jechuun ingidihi isin yoo beektan hin beeku waa achi keessaa waan baay'ee beekuu qaba. Waan xiqqoo birrima xiqqoollee poolisoota kennanii waan barbaadan gochuu danda'an. Bakka akkasuma godhanii illee oduu dhaqanii poolisii maan qabsiisanii as keessa namni akkana ta'a jedhanii yaaduun. Kanaaf walumaa galatti isaafirraa kadhannu kaayyoon kenna amantiin musliimaa arrabsamuu qaba. Amantiin ortodoksii arrabsamuu qaba kaayyoo jedhu namni takka ittiin qabu hin jiru eenyullee akkas gochuuf mirgallee hin qabu. Waan dhugaa amani garuu dogongora jedhee dhugaa ammoo akka ofii amanu baasuu hin danda'a akkasumallee ka godhamaaf. Fakkeenyaaf wajjin dogongoratu as jira ila bakka kana dogongora jira gaafa jedhee dubbatu akkuma isaan jedhan. Gaafa ammoo wangeela gaafa dubbannu ila kun dhugaan kenna kana gaafa jennu indirectly bar dhugaan kana gaafa jette kabira soba jedhaattaati. Maqaa dha'ellee soba jechuu baadhee an dhugaan kana qofa gaafa jedhe fakkeenyaaf kiristoosiin qofaan jireenyi bara baraa argama jedhee gaafa dubbadhu kiristoosiin ala ka jiru hundinuu badii bara baraati jedhaaran. Yoo ka kiristoosii wajjin jiru waaqa wajjin garee dhugaa akka ta'u garee kiristoosiiti gaafa jedhe kiristoosii ala ka jiru ammoo garee seexanaati jedhaara jechuudha. Jaalannee namni sun garee kamiin keessattuu ramaduu hin danda'a. Kanaaf walii kadhataa nagaan waan godhamu godhuun mootummaan ka godhu mootummaa maadhiisaa ka ofii goon ufumaa godhaa. Oduu akkasii goonee baay'ee gaariidha jechuu barbaadeeti. Dhugaadhaan gaafichaa mana wambarii inni irra taa'e wambarii inni nu rakkina wambarii irra taa'u achi fuudhanii achi taa'anii kanii bakka san irratti I feel anu fi kiyyaaf dhugaa waan na dhagaame personally jechuudha. Kanaaf walumaanuu waan gaarii haa godhu. Thank you. Itti fufaa. Thank you. Galatooma. Yaa carraa tokko isin ilaadhaa gabaastanii madubba tokko dubbeessuuf itti. Tarii mootii fan kenname mootiin illee waan darbataa ture ilma gammade innis waa jedhu xiqqoo ishee waan irraa buufatu ergasii wal warra kaanitti dabarra otoo gara mootiitti hin dhufini waa tokko jedha amma gaafa isaan mana isaa seenanii viidiyoo sana waraabanii maxxansanii waan isin beeku qabdantu jira mootummaan tokko yoo mootummaa tokko cabsee injifate gaafa cabsuusaa sana agarsiisu yookiin qabeenya isaa saamaa yookiin waan namni itti fayyadamu fuudhee agarsiisan waraabate. Nama dhuunfaa tokko irratti garuu biyya seerii jiru keessatti gaafa kana gootu hannatti lakkaa'ama. Amma jarri kun hannaan himatamu. Isuma dhugumaati. Umma wanti kun hannatti lakkaa'ama, saamichatti lakkaa'ama. Waraan namni walitti ba'e hin jiru.
Mana nama dhuunfaa tokko garuu dhaqanii seenanii mana isaa keessatti viidiyoo waraabuun dogoggora hamaadha. Qabeenya namaa saamuudhaa jechuudha. Mana namni kee jiraatu cabsanii seenanii agarsiisuu jechuun piraayiveetii dhuunfaa namaatti bu'an jechuudha. Keessa jiraate itti gaafatamaa kana jalaa hin ba'an ijoolleen kun. Lammaffaa maaf kana godhan piroopagaandaa ittiin ooffatu, geemii ittiin taphatu. Maal ittiin argatan gastii galfatanii kennaatti darbatan. Namoota ijoolleen guddoo itti kaleessa leelliitti laattu ijoollee kana gastii gashee leencatti darbataa ture.